Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota biiftuu Oroo bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isiniin jenne daansuraan oduu isaa kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti nu wajji turuudhaan itti bohaaraan affeerraa keenya kun biiftuu Oroodha keessan jajjabeeffadhaa laayikii sheer godhuu hin dagatina. Kallattiiwwan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Naannoo Oromiyaatti hojjettoonni hedduun hojiirraa ari'amaa jiru. Hedduun immoo ofii isaaniitii hojii gadi dhiisaa jiru. Hedduun immoo baqataa jiru. Sababni isaas maaliif kan jedhu qabannee jirra isin biraan geenna. Iddoon itti aanu naannoo Oromiyaatti reebichi, dararaan, saamichi akkasumas ajjeechaan namoota nagaa irratti raawwatamaa jiru cimeetti fufee jira. Dabalata odeeffannoo kana qabannee jirra. Odoon itti aanu lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti Oromiyaa godinaalee garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufeetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo lola loltoota mootummaa waliin godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti gaggeessaa jiru irratti loltoota mootummaa irratti miidhaa kan qaamatii fi kan lubbuu dhaqqabsiisuun kaan immoo booji'uun meeshaalee waraanaa hedduu irraa hiikkatuun injifannoo irratti argatu itti fufe jedhee jira. Akkasumas gama mootummaatti hoo maaltu jedhame kan jedhus qabannee jirra isin biraan geenna. Oduu biyya alallee qabna. Oduu biyya alaatiin Iraan erga marii marsaa lammaffaa fashalee booda yaada marii haaraa Ameerikaaf dhiyeessite jedhamee jira. Yaadni isin dhiyeessite maal akka ta'e qabannee jirra isin biraan geenna. Oduu kanneenii fi kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti guutuun oduu wal duraa duuban akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Oduun jalqabaa naannoo Oromiyaatti hojjettoonni mootummaa hedduun hojii irraa ari'amaa jiraachuun himamaa jira. Akkasumas hedduun isaanii fedhii isaaniitiin hojii gadi dhiisaa kan jiran ta'uu fi hedduun isaanii immoo baqataa kan jiran ta'uun akkasumas hedduun kan ajjeefaman ta'uun himamaa jira. Sababni hojiirraa ari'amuu, hojii gadi dhiisuu, ajjeefamuu fi baqatuu hojjettoota naannoo Oromiyaa wantoota sadi gurguddoo irratti hundaa'a jedhamee jira. Guutuun isaa kunooti. Hojjettoonni waajjira murna bilisiginnaa guutuu Oromiyaa keessa jiran dhiittaa mirga namoomaa raawwatamaa jiru ilaalchisee iyyata dhiyeeffachaa jiraachuun ibsame. Golee Oromiyaa mara keessatti hojjettoonni waajjira bilisiginnaa baatii kana keessa dhiittaa mirga namoomaa jala deemtonni bilisiginnaa sodaa waboo zooniilee Oromiyaa mara keessa osoo jiran irraa kan ka'e hojjettoonni isaanii hojii irraa ari'atamaa jiraachuu hojjettoonni waajjira tokko tokko dubbisne himanii jiru. Hojjettoonni kunneen akka himanitti iyyata isaanii gara waajjiraalee garaagaraa akkas jechuun eegalu. Hojjettoonni golee Oromiyaa mara keessa jirru yeroo ammaa qaala'insi jireenyaa sadarkaa addunyaatti mudatee jiruu fi rakkoo nageenyaa biyya keenya mudatee jiru wal qabatee hojjettootni mootummaa qaama hawaasaa keessaa addatti rakkoo cimaa keessa jirras jedhu. Akkuma beekamu godinaalee Oromiyaa aanaalee hedduu keessatti hojjettoonni mootummaa hedduun badii tokko malee hojii mootummaa irraa ari'amaa jiru. Dhiibbaa cimaan kan raawwatamaa jiruuf sababa gaggeessitootni godinaalee fi aanaalee baajata saamuu, nama ajjeesuu, biyya namaa ari'uu fi nama hidhuu irratti walii galanii waan jiraniif hojjettoonni mootummaa hedduun hojii dhiisanii badaa jiru. Keessattuu yeroo ammaa dhimma caaseffama ganda baadiyyaa wal qabatee hojjettoonni mootummaa akka ganda hooggananiif dirqamaan kaabinee godhanii muudanii hojjechiisuu eegalan rakkoon kun daran ammaachaa jira. Haa ta'u malee sababa bakka hedduutti lolli cimaan waboo wajjin deemaa jiruun hojjettoonni mootummaa hedduun leenjii tokko malee sababa dirqamaan lolatti hirmaataa jiraniif hojjettoonni mootummaa hedduun ajjeefamaa jiru. Taateen kun ammoo rifaatuu guddaa hojjettoota mootummaa keessatti waan uumeef hojjettoonni mootummaa hedduun hojii mootummaa gadhiisanii akka badaniif sababa ta'aa jira. Hojjettoonni kun dhiibbaa siyaasaa fi dhiibbaa bulchitootni aanaalee isaan irratti raawwataa jiran jala miliquuf gara magaalota akka Finfinnee fi Naqamtee akkasumas naannolee akka Benishaangul Gumuz, Gambeelaa, naannoo Kibbaa fi Somaaleetti baqataa jiru. Hojjettoonni kaan ammoo bakka qaamni mootummaa hin seenne ganda qe'ee maatii isaanii yookiis baadiyyaatti baqataa jiru. Hojjettoonni kanneen carraa miliquu hin arganne ammoo manadhaatti guuramaa jiru. Hojjettoonni mootummaa muraasni hojii mootummaa dhiisanii hojii dhuunfaa isaaniitti deebi'aa jiru. Hojjettoonni mootummaa muraasni ammoo miliqanii wabootti makamaa jiru. Kanaaf qaamni dhimmisaa ilaallatu ariitiidhaan deebii itti nuuf haa kennu jechuun iyyata isaanii dhiyeessanii jiru. Mootummaa naannoo Oromiyaatiif, Biiroo Paabilikii Sarvizii Oromiyaatiif, Biiroo Abbaa Alangaa Oromiyaatiif, Biiroo Nageenya Oromiyaatiif, Koomishinii Poolisii Oromiyaatiif dhiyeessuun rakkoo dhiittaa mirga namoomaa murna bilisiginnaan impaayericha keessatti hojjettoota irratti raawwatamaa jiru hojii irraa ari'atamuu hojjettoota impaayeratti guutuu muddaa jiru addeessaniiru.
Walumaa galatti hojjettoonni kunneen rakkoo fi muddama impaayirichaa keessa jiran rakkoo nageenya dhabuu sabichaa fi hojjettoota impaayirichaa mirga namoomaa akkasumas mirga dimokiraasii yeroo addunyaan liberaalii dimokiraasii aga mirga qullaa ofii deemuu gonfattetti garuu hawaasa Oromoo irratti dhiittaan mirga namoomaa raawwatamaa jiraachuun ifoomee jira. Walumaa galatti akka odeeffannoo kanarraa hubatanitti hojjettoota naannoo Oromiyaa irratti rakkoon kan dhaqqabaa jiru tokkoffaa sarbamiinsa fi dhiibbaa mirga namoomaa, lammaffaa nageenyi isaanii eeggamuu dhabuu, faallaa kanaammoo ajjeefamuu, sadaffaa qaala'insa jireenyati yoo ta'u qaala'insa jireenyatiin hojjetaan naannoo Oromiyaa of jiraachisuu dadhabee maatii isaa horatuu dadhabee sadarkaa baqatuutitti yookaan immoo kallattii biraa ilaallatu irra gahee jira yaada jedhu kan mirkaneessudha. Oduun itti aanu godina Arsii aanaa Roobee Diidaatti humnoonni mootummaa dargaggoota 3 badii tokko malee lubbuu isaanii galaafatan jedhamee jira. Naannoo Oromiyaatti nama nagaa ajjeesuun hojii ta'ee jira. Humnoonni mootummaa hojii taasifatanii jiru. Dirree lolaa deemanii humna hidhatee wal loluu dhiisanii namoota nagaa badii tokko malee sababa garaagaraa itti hidhuudhaan ajjeesuun baay'atee jira. Haaluma kanaan godina Arsii aanaa Roobee Diidaa ganda Indatoo Walta'ii Yuubaa jedhamutti Ebla 14 bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti dargaggoonni 3 kan maqaan isaanii tokkoffaa Abdul Fattah Bahmud Kadu, lammaffaa Hubeyyii Bahmud Muhammadii fi akkasumas Abdul Hakim Adam Abdoo jedhaman loltoota mootummaatiin bakka tokkotti lubbuun isaanii dabree jira. Akka jiraattonni jedhanitti dargaggoonni kun rakkoo tokkollee hin qaban. Rakkoo siyaasaatii fi akkasumas qaama hidhatee waliinis hariiroon qaban hin jiru. Garuu humnoonni mootummaa badii tokko malee maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hariiroo qabdan jedhuun bakka tokkotti walitti fiduudhaan dargaggoota kana rasaasa itti roobsuun lubbuu isaanii galaafatan jechuudhaan himanii jiru. Kana qofaa miti guutuu Oromiyaa keessatti wanti raawwatamaa jiru haala kanaan baay'atee itti fufee jira. Giddugala Oromiyaa, lixa Oromiyaa akkasumas kibbaa fi baha Oromiyaatti haalli ilmaan Oromoo badii tokko malee lubbuu itti dhabaa jiran daangaa dabree jira jechuudhaan jiraattonni yaada kennanii jiru. Kana immoo dhaabbatuu qaba jechuudhaan yaada qaban ibsanii jiru. Oduun itti aanu lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota lolli itti gaggeeffame hundarratti haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwatuun humnoota mootummaa hedduu hojiin ala taasisuun miidhaa guddaa kan qaamatiif kan lubbuu irratti dhaqqabsiisuun hedduu immoo booji'uun injifannoo irratti argatu irratti fufe jedhee jira. Tibba kana lixa Oromiyaatti haala kanaan injifannoo gurguddaa galmeessaa turuu beeksisu waraanni bilisummaa Oromoo har'as lixa Oromiyaa aanaa Laaloo Assaabitti lola loltoota mootummaa waliin gaggeesse irratti miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun injifannoo argadhe jedhee jira. Aanaa Laaloo Assaabii ganda Innaagoo Kalii jedhamutti lola loltoota mootummaa waliin gaggeesse irratti miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun meeshaalee waraanaa irraa hiikkadhe jedhee jira. Guutuun odeeffannoo kana akkuma nu ga'een kan isiniin geenyu ta'a. Gama biraatti waraanni bilisummaa Oromoo humna haaraa leenjisee eebbisuu itti fufee jira. Har'as waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala ogeeyyii fayyaa yeroo dheeraa fi barnoota fayyaa ga'umsaan leenjisaa ture barnoota kennaafii ture xumursiisuun sirna ho'aan eebbisuu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Leenjitoonnis barnoonni fudhataa turan kan isaan gammachiisee fi gammachuudhaan fi fedhiidhaan kan fudhatan ta'uu fi ammas ogummaa gonfatan kanaan hawaasa isaanii tajaajiluudhaaf dirqama itti kenname fudhatanii bobba'anii jiru. Haaluma wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa bakkoota garaagaraatti humna haaraa yeroo dheeraaf leenjisaa ture leenjii isaanii xumursiisuun bakkoota garaagaraatti eebbisee jira. Yeroo itti aanutti viidiyoo isaanii qabannee kan isiniin geenyu ta'a. Kun akkuma jirutti ta'e lolli Oromiyaa bakkoota garaagaraatti loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma itti fufetti jira. Har'as bakkoota garaagaraatti lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamee jira. Sababa rakkoo neetwoorkiitiin odeeffannoo guutuu irratti qindeeffachuu hin dandeenye yeroo itti aanutti qindeeffanne kan isin biraan geenyu ta'a. Gama mootummaatti lola Oromiyaa bakkoota garaagaraatti waraana bilisummaa Oromoo waliin gaggeessaa jiru irratti loltoonni miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'an harka kennatan jedhee jira. Garuu qabatamaan ragaan loltoota meeqatu harka kennate eessatti harka kennatan jedhu hin ifoomne. Oduu biyya alaatiin wal dura dhaabbannaan Ameerikaatii fi Iraan cimee itti fufee jira. Iraan dhimma nikuleeraa mariidhaaf kan hin dhiyeessine ta'uu beeksiftee jirti. Gama biraatiin Iraan yaada marii araaraa haaraa Ameerikaaf dhiyeessite jedhamee jira.
yaada marii araaraa kanarratti dhimma Nikuleeraa yeroodhaaf akka turuu fi yeroo biratti akka haala addaatiin irratti mari'atuuf yaada kan dhiyeessite yoo ta'u, gurri ulaa hormozirra kaa'ame hatantamaan akka ka'u, waraanni akka dhaabbatu, nageenyi akka bu'u qabxii ijoo yaada marii araaraa haaraadha jedhamee jira. Dhimma kanarratti Ameerikaanis marii gaggeessite jedhamee jira. Gama biraatiin immoo qophiin waraanaaf taasifamaa jiru gara hundaayyuu cimee itti fufe jedhamee jira. Ameerikaanis qophii gahaa taasisaa kan jirtuu fi Iraanis haaluma wal fakkaatuun qophaa'aa jirti jedhamee jira. Iraan qophii waraanaaf taasiftu kana keessatti meeshaalee waraanaa hedduu biyyoota garaagaraa irraa galfataa jirti jedhamee jira. Akka maddeen odeeffannoo garaagaraa ifoomsaa jiranitti Iraan Kooriyaa Kaabaa irraa misaa'ela Hiwaasongi 18 yookaan immoo Hiwaasongi 18 jedhamu kan ardii qaxxaamuru baay'inni isaa 500 ta'e karaa Chaayinaa fi Raashiyaa irraa dhoksaadhaan galfatte jedhamee jira. Misaa'eloonni kunneen fageenya dheeraa kan furguggeeffatan yoo ta'u, kiiloomeetira 12,000 hanga kiiloomeetira 15,000 olitti xiyyeeffannaa haleeluu kan danda'an jedhamee jira. Chaayinaa fi Raashiyaaleen haaluma wal fakkaatuun meeshaalee waraanaa akkaan ammayyaa ta'anii fi Iraanin gargaaruu danda'an akka lafa jalaatiin kennaniif jedhamaa jira. Gama biraatiin immoo pirezidaanti Doonaald Tiraamp ibsa amma kenneen Iraanin wajjin lolli gaggeessaa jiran aantummaa fi injifannoo Ameerikaatiin yeroo dhiyootti ni xumurama jedhee jira. Itti dabaluunis pirezidaanti Doonaald Tiraamp yaada kenneen Iraan nageenya addunyaatti fi yaaddoo miti, nageenya addunyaatti yaaddoo ta'uu fi humna hin qabdu jedhee jira. Yaalii ajjechaa tibbana irratti raawwatameen wal qabsiisee haasaa taasiseen ani yeroo ammaa kanatti Iraanitti quba hin qabu, isaan waliin wal hin qabsiisu. Ta'ullee carraa akka kanaa kana yoo argatan itti fayyadamuun isaanii waan hin oolle yookaan waan hin hafne jechuudhaan dubbatee jira. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya oduun ammaaf qabanne kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan hawwii kenna, nagatti nu tura.